Aartistiin jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e Aartistiin Andu'aalem Gosaa wallee haaraadhaan dhufaa jira. Ashamaan, akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenyaa? Baga gara chaanaalii keenyaatti nagaan deebitan isiniin jecha, har'a immoo odeeffannoo haaraa hedduu kan namatti toluu fi baay'eellee kan nama hawwatu isinii qabannee deebinee jirra. Egaa aartistii kanaan dura badee ture amma immoo gara walleedhaan qabatee dhufaa. Waa'ee aartistii Andu'aalem Gosaa sirba isaa haaraa kanarratti ilaalchisee wantoota hedduu isinii qabannee dhufnee jirra. Egaa amma xumuraatti nu wajjin tura. Warroonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan immoo akkuma beekamu egaa subscribe gochuun gara maatii keenyaatti dabalamaa. Kana malees immoo YouTube chaanaalii kanaa viidiyoo kanallee share social media qabdan hunda isaa irratti godhaa. Aartistii keenya jaalatamaa kana bukkeellee dhaabadhaa. Sirba isaan kunillee akka inni namoota hedduu bukkee gurra ga'ullee godhaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya, gara odeeffannoo guyyaa har'aa qabannee dhufneetti isin haa dabarsu. Egaa daawwattoota keenya, akkuma isin beektan egaa aartistiin Andu'aalem Gosaa kanaan dura karaa miidiyaa kanarraa erga haati warraasaa Hawwiin duutee kaasee karaa social media kanaa dhufee hin beeku jechuudha. Aartistiin keenya kuni egaa erga sirba baasee, erga sirba isaa sanumaa albaamii isaa hojjetee baasee illee aartistiin kuni gara waggaa 2f illee gama aartiitti hin deebi'in jira jechuudha. Egaan daawwattoota keenya, kunoo har'a guyyaa irraa kana immoo aartistiin jaalatamaan kun egaa wallee haaraa mata dureen isaa waa'ee jireenya koo jedhu bareedaa isaa ta'ee hedduu kan namatti tolullee qabatee dhufaan jira isiniin jechaa jira jechuudha. Egaan daawwattoota keenya, hundumti keessanuu mee akkamittiin simatu isiniin jecha. Aartistii keenya kana warroonni yaadan illee, akkasumas illee dafee akka inni dhufullee kan barbaadan koomentii jalatti lakkoofsa tokko tokko barreessuu hin dagatinaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya, aartistiin keenya kun gaa yoom dhufaa kan jettaniif immoo, akkasumas illee maalirratti dhufaa kan jettaniif immoo, aartistiin keenya kun egaa akkuma beekamu egaa YouTube chaanaalii mataa isaatii qaba jechuudha. Hordoftoota gara 500,000 fi isaa olillee kan qabudha jechuudha YouTube chaanaaliin isaa. Achirratti akka qabatee sirba kana waa'ee jireenya koo kan jedhu kanallee achirratti qabatee kan dhufaa jirudha jechuudha. Egaa sirbi isaa kun wanta jireenya isaa irratti kan hundaa'u, keessumayyuu erga haati warraasaa yookaan jaalalleen isaa duutee kaasee wantoota inni keessa jiruu fi akkasuma wantoota garaagaraa kan ibsudha jechuudha sirbi kun. Egaan daawwattoota keenyaa, yoo dhufa kan jettaniif immoo, aartistiin keenya kun egaa yeroo ammaa kana akka toora Facebook isaa irratti dubbateen yeroo dhiyootti ni egaa jedhe malee guyyaa murtaawaa hin keenye jechuudha. Egaan daawwattoota keenya, aartistiin kun yoom dhufa kan jettaniif immoo, egaan aartistiin kun keessumaa jala muree kan kaa'e wanta muramaan hin jiru, garuu torbee sattaanuu fi akkasumas illee torbee kana gara dhumaallee sirbi kun qabatee aartistiin keenya kun waan dhufuudha jechuudha daawwattoota keenya. Egaan hundumti keessanuu dhaqaatii YouTube chaanaalii isaa subscribe godha, akkasumas illee achirratti eeggadhaa isiniin jedha. Egaan daawwattoota keenya, odeeffannoon keenya irraa immoo kana ture. Amma dhuma qophii keenyaas immoo waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jecha, viidiyoo kan biraan amma walitti deemnutti immoo gama kiyyaan nagaatti.